Dabalama. Ayya, galatoome asli marii wayita gootan mana Hin jiru ragaa malee wayita namni mootummaa deeggaru as keessa iyyuu hin jiru. Ani amma warra PP jettanii nu waamtu malee otoo hin qeequu nu Qaamni waamtu PP naan mootummaatu jettu. jira, warri daangaa eegaa jiru kun warri daangaa eegaa jiru jira, warri hidhatee hin jiru. Akkasuma gaarii. Ati deeggaraadha miti, kamoo biyya tiisaa jiru jira, kunoo jirra nama fakkeenyaa fi warra biyya eegurraa. Freedom bar Taanzaaniyaa jirtan waan ta'eef Abiyyiif Jawaarillee barollee yoo jiraatan, TikTokii jala yoo jiraatan ergachuu danda'an, doesn't matter. Doktora waan ta'eef mana doktora. Ilaa, amma Dubbadhu ilu. dirqiidhaan akka deeggarree mootummaa fi PPdhaaf akka dubbannu yeroo waggaa meeqa gaanu dhiibdanii mee al tokko tokko sin agarsiisuun nurra fakkaata. Galatooma, galatooma. Mana Habashaa wayita deemnu kabajnee dubbanna. Keenya kanallee haa kabajnee mari'annu jedha. Nama dhuunfaallee hin tuqina. Caaltuu tuqaartan. Caaltuu jechuun nama qararraa kaasee gammaa qabsaa'aa jiru jechuudha. Oromoo qulqulluu ijoollee Shawaatii jechuu barbaade. Amma Caaltuu fi Akkasi abbaan haqallee deemanii yaada waa'ee deemaa Nama jiru deemanii sirba Teedii deemanii Afroo dhumaatii uummata irraa dubbadhu. Jarri lafaan Ayyee. ol Ayyee. furtanii Ayyee. tarani. Ayyee. Sirba Teedii Afroo irratti namni qajeelaan quuqamee booyaa jiru, iyyaa jiru faarsee bultoota. Nama hundarra jechuudha. Ka quuqeen. Nuti Amaariffallee hin beeknu, dhiifama nu godha. Dhaynee akka mataa kiyyaatti hin laalle. Viidiyoo asirra jiru qofa argaa. Namichi kun mootummaa arrabse. Ayyee, Oromoollee tuqe jettan. Mootummaan Hacaaluu ajjeesu, Oromoo baqachiisu, artistii qabsaa'ota biyyaa yaasu. Teedii Afroo Finfinnee bira jira. Maaliif Oromoo yoo sibiilummaa yookiin gitaarri dibbee wayii gara Gondar kanaa namni waliin dha'u maaliif 7 miliyoona iyyina? Deebii maa deebisuun ni barbaachisa? Nuti saba guddaa miti. Fakkeenyaaf artistoota keenya ilaalime, nama hedduutti arrabsan, nafxanyaa maali jedhee arrabsaa oolu. Takkaa deebii nu deebisanii tuffattee dhiifte jechuudha. Namicha kana gaafa inni sirba jalqabaa baase report godhaananii guyyaa tokko 5 miliyoona nu seensisan. Amma 10 miliyoona hin bahe. Irratti salphina biraa deebii deebisnaa jedhan. Eenyu si dhagaye? Deebii kana maaltu deebi, maaltu jira? Wanni jiru hin jiru jechuudha. Teedii Afroo jalumaa calliftee akkasumatti tuffattee dhiifte jechuudha. Warri iyyu kuni kan mootummaa faarsu kuni hooggantoonni mootummaa isa bira jira. Namni Hacaaluu nama akkas qabsaa goota san ajjeese, namicha Finfinnee keessa taa'u eega lubbuu qabaatte, Oromoon biyya bulche, baankii taankii harkaa qabaatte, maal gootaa social media irraa nu wacce gurra qabdee hidhatti darbitaa jechuudha. Qabsaa'ota meeqa dhume ka Oromoo fixaa jiranii bara kunoo torbaanuma taree garee waan to'anii jedhanii uummata fixaan jiranii Asallaa, Shaggar, Amboo fi Diredawaa keessatti, Wallaggaan keessatti maaliif qabanii dhiine? Oromoo tare eenyuun tare? Teedii Afroo hidhuun barbaadan nuun daldalataa jiran, akkuma bara TPLF nafxanyaaf Oromoo jedhanii waggaa 27 bulchan, ammallee nafxanyaa fi Oromoo jedhanii uummata saba wali oofan. Isaanii barka Ooroo Maaraa jedhee Gondar deemee achitti sirbaa bahee walitti uummata kana walitti fidee waliin bulchina jedhee kijibaa ture. Siidaa Minilik dhaabaa ture. Teedii yoo nu arrabse dhugaa qabaayu, maaliif siidaa dhaabdee kun Finfinnee keessa tolchitee fi jechuun nama harma muru. Tolchanii fi Amaara gammachiisuuf ta'uu fi dide jechuun muka itti naqaa jiran itti haa naqanii jedha. Akka mataa kiyyaatti warri iyyaa jiru warra xiiphiiti, ka dhukkubsate qajeelaan gubataa jiru jechuudha. Maaliif mootummaa jalaa tuqame jechuudha. Teediin akka saba ofiitti jaalatamaa, nu biratti ammoo sheexaanaa jechuudha. Akka saba isaatti sirbeefii jira. Akka isaa ta'uu yoo barbaadde mootummaa jala deemtee garee mootummaa taatee saba Oromoo gattee akkana du'u kana mootummaa jala deemtee hin kijibini. Oromoof akka isaatti dhaabadhu. Oromoo dhumaa jiru kun torbaan tana akkana hidhanii tumaa jiran kana sagalee ta'e, gaafa san si kabajne, si jaalan. Mootummaa sagalee ta'a, asuma fakkeessaa asiillee kaardii Oromoo asiillee argitutti, asiillee kan mootummaa argitutti mootii nutti qabachuu artistoonni keenya dhaabbachuu qabaa jedhan. Kan jala deemnu amma kan dhugaan dhaabatu akka warra Caaluu Hundeessaa fa'aa kan falmataa ture argite, akkasiisan barbaanne malee warra nu shabboo dhuganni wallaahi hin barbaanne jechuu barbaadeeti. Galatooma. Uummanni Oromoo, qeerroo fi qarreen, sagalee keessanitti deebi'a. Waan to'anii balleessa. Kan nu fixaa jiru mootummaadha malee Teedii miti. Teediin qawwee nu dhukaasee ajjeese, Hacaaluu Teedii ajjeese. Warra akkanatti Amboon keessa hidhanii maafiyaan hiitee akkana garaftee shugguxii kun shugguxii qabatee kun akkana boksiin tumu kan Amaara nu tumaa jira. Oromoodhaa miti. Oromoo nu tumaa jira bara. Kan nu tumsiisaa jiru mootummaadha. Maa kijibamaa? Mootummaan maaloo iyya kun Finfinnee irraa deemi qaba. Sirba maal baaftaaf deemi achi kun Finfinnee keessa jira. Gumaa keetuu baafadhu qaba, Finfinnee keessa dhaqiiti. Gurra qabi yoo barbaadde, humna qabaatte achi dhaqii loli. Social media irratti biyyoota addunyaa kana Oromoo iyyisiisuuf, sagalee Oromoo dhoksuuf afaan banta. Gaafa Oromoon du'ee, Oromoon buqqa'ee jedhu warri faarsee bulaa gabbayee akkana nu dubbatu hin jira. Warri Agarre mormicha tokkicha isaa nama buusina. tokkocha isaan arginee jechuun akkana sagaleen ummata du'u Yoo burqaa ummata si du'e. buusa argadhu. Eenyu ka moderator qaba mucaa si buusa. Bakka isin Amaara qubee xifatii afaan Amaaraa arginaan Minilik mateetanii albaati kun. Ummata akkana fura alba warra TikTokii kana. Mucaan Oromoodha bar. Jazbaawwan. Burqaa deebisa. Burqaa sila maa buuftan? Bakka Burqaan fidalii Amaariffaa arginaan akka isin ofirra albaatu akka fidalii. Yoo keessa jirraa bara. Saniif hin cinqamin, uffannaan cinqamin, dubbannaa keetii fi hojii keetirra cinqamila. Magaalaa ol na naqatanii jettee fuularra hin dhaabbatin, dhiibbadhu, ol seeni, akkanatti ol seeniti keessa dhaabbadhuuti ani warra baadiyyaati, akka warra baadiyyaa kiyyan na jaalattan moo nan jaalattanii foon nyaannaa mara kan dhuynuun hin taature. Akkasii bara foon irraa nyaadheetiin bishaan maraa biddeena tuqe san nyaadhu jechuun hin taatu. Sii taa'ii. Birraan si barsiise dhugaa himu. Birraan mangistiidha. Gin eessatti maal na barsiisa? Ani kaleen dhufe mucaan kun nama yeroo dheeraa as jiru. Yoo waa irraa barachuu ta'e walumaan irraa barachuu turre, because ani onlaayinaan fayyadamaa, isinis onlaayinaa fayyadamta, yoo nama waa galuuf ta'e. Nama yeroo dheeraati waliin anaaf isillee eegan ani irraa baradha, atillee irraa barachuu qabda. Egaa miidiyaa irraan kaleen as dhufee miiree amman dhufee bara. Hanganatti immoo egaa dila san hunda mataan laafu hangana waa hunda irraa barachuu hin danda'u. Barnoonni namarraa ammas barnoonni namarraa argatan yeroo hunda sin sattaru. Qicaadha waan ta'eef qicaan nama jalaa dhumti. Akkuma baadiyyaa keessatti gaan baadiyyiman fakkeenya isin godha. Baadiyyaa keessatti gizee midhaan nama jalaa dhume daakuu dhaqanii saffaratanii walirraa fudhatan sanitti saffarattee fudhatta waan namni sii kanu. Saffarriin sun ammoo ni dhumti. Hogga dhumtee sabbaa kan keetii dhayxa. Qicaan siif sin fayyaddu ati yoo ati hin taane. Atummaa kee mee atumti mataa kan kee jaaladhu. Qaanyii si fakkaatamii nama baadiyyaa hogga sin jaan. Wallaahi lazii nama baadiyyaa jechuun qaanyii nama hin gootu. Baadiyyummaa himachuun inuma qaanyii nama hin gootu. Bu'urri ilmi namaa kun hundaatitu kan magaalaa godhu baadiyyaa suni waan ta'eef. Magaalaa keessa jiraatee baadiyyatti jireenya qaba. Warri magaalaa hundi lafa qabanii irtaa kannatan yookaan immoo maal jaama, naannoo adda addaatti hin beeku, nuti karaa keenyatti irtaa jaama, wanni namni cinaa sii galchee cinaa fudhatu. Akkas so magaalaa ta'uudhaaf pilaana baafattee itti cinqamtee akkasitti wanti gootu akka illee nun jiru jechuu fedheeti gabaabumatti. Yaa gizeen haasoo kee rabbi haasoo natti guddisa akkasi. Amma sii galee. Wallaahi ati nama jabduudha, deengedda uumuu hundee fi uumuu hundee fi Omar waa'ee galateeffannaa kan gadi baay'ee dubartii jabduudha uumuu hundeeni wal dalasiisuu turre isaa sanitti isiin nama miidiyaan turre hedduu na dalasiiste, hedduun dalasiisee akka nama miidiyaa.